Akkasi baay'ee. Adabbiin ammas yoo adabbiin biraa dhufteen sagalee san kaasa malee. Awoo beekaa akka mataa jabaattaame. Wallaahi wa billaahi beekaatii miti siistama akkanaa kana faa sirriitti hin baree jedhani. Bar ati jechuun bar haja ammumaan tana jalqabsiifteeti ka warri bakka biraadha. Erga wanti maareen dhufte sun hoggaa dhufte ol darbanii achi booda deemanii qixaatamanii bar. Ati bar ati jalqaba irratti ka'ee ka'ee jeettaa barate. Amma Ati sagalee bar ati nama dura sagalee deeffadhu taphataaf deemta barate asiin laal asiin immoo akkamitti natti taate miidha. Haasoo dhiisimee sagalee Gaafa kana jedhee gaafa kana ilkumaan jedhanii waa'ee waraabessaa. Sani la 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 san dhagahi waraabessi ganda ganda akka adda addaa iyyuu sababnu baya. Wallaa waraabessi tokko adda adda iyyuu sin jiru. Ka ganda keessanii akkamiyyuu isa keenya akka biraa iyyuu samma. Tokkuma tokko. Aboo ka ganda keenya akka biraa iyyuu isaatiin beektu naaf beekamoo siin beeka. Amma deeffadhu gaammaa bayaan saa eebanan arsinii isa mataa nan dhukkubsini tapha bareeche kaasaa. Gaafii wal gaafanna. Tapha sagalee kaadhu gaasa. Gaafii wal gaafanna. Sagalee kaadhuun jee dura sanurraa sagalee maaf irraa buusta? Sagalee maaliif hin kaayedha? Sagalee irraan ammas tapha bira kaya. Gara si boqa Sagalee kaayyadhu. Maaliif hin kaayedha sagalee? Sagalee firra akka guyyaa dhiyootti taphannu hin beektu isaati. Hin ta'u. Sanuu laal ayiliidha natti baafte sanuu. Waa lama hin ta'u. Akka nama mana qabrii keessa jiru maammoo bayaan maal ta'e jedha. Gingisa kanaas yoggaa inni gingise sagaleen asiin hidhamti. Hoggu 30 sagalee firraa kaastee jirtaa miti? Hoggu 30 akka waraabeessaan naayos qixaaxa biraa tokko hin qabu. Wallaahi billaa hoggu 30 jenna. Anaas si qixaaxa mamma siif qixaaxa. Iyyuus. Awla argaa laal taphachuun fadhu jeeqaa. No. Taphachuun fadhuu jeeqaa. No. Haay filtara kaayyadhu. Eh? Filtara kaayyadhu ayyee. Ana bareedaa kana ammoo. Filtara malee wayii sirraasa. Waliin kaayyannaa kottu kaadhatis. Na adabi kaa dura yoom qabaatte adabbii? Filtara kana ittiin seenu. Aboo haa dhuga. Anaa bareedaa kanan si fokkisa ijee hettaate. Haya filtara bar fuula kee gubbatti hin kaayattu mobaayila irratti malee. Eh? Mobaayila gubbaadha malee wayii fuula kee gubbaa dhufa. Nin dhokadha gaa yeroo sana. Akkami kaayattee dho'ifatta maal jechuun? Egaa akkasi gaa. Filtara kaayatteetti akkana jettee teessamee. Teekinooloojiidha inni yeera. Filtara kaayatanii dhokatanii taa'uun teekinooloojiidha. Teekinooloojiidha. Wayyaa rabbii kiyya addunyaa tokko keessaa jiraan. Filtara kaayatanii dhokatanii taa'uun teekinooloojiidha. Wallahi. Ah. Awa silaa an si tahee moo. Helikooптara hedduudhaan si jala fiigeetiin shabaka gubbaarraa si gad darbee qabsi godhee bakka ijoolleen waa itti daawwattu si geessa. Ani anfaan daran gaadhiis gaa anfaan silaa laala akka amma waa hedduun dubbadhuuf hin jedha inni beektami. Taban balleessin gamaan bayaan amma please. Wallahi laala Hamza laal ani maali beektaa? Haya hogguu 100 gattaa yoo ol ka'e maaf bayaan taakka. Waan akkanaa kana dhiifnee laal ani nama waa barsiisu ati nama waa ati ofii keeti nama waan barsiiftu kallattiidhaan gaafii fi gaafii deebiidhaan gaafii fi deebiidhaa gaafii fi deebii nu godhu. Nuti kanaan beekamna malee kan waan bocola akkanaa kanaan hin deemnu. Aboo bashannanuuf dhufne malee wayii asirratti mana barnootaa Bashannanti taphachuu jirra naaf yaa ta'u maali faayidaan bashannanti bakka baalagummaa wal geessuun hin jirtu Hamzaa dhiifama. Eenyu baalagummaa siin jee? Bakki laa baalagummaa maal beektaa? Maaree akka maaree jedhe. Akkasii jedhu wallaahi irraa ta'u barnaamija kana keessa. Reefu hoggaa maganee magan jettu baalagummaadha. Magan jechuun barsitti magan jechuudha arate jechuudha. Magan jechuun bira kunni san. Akkas. Gaafii fi deebii nu gaafadhu nu Dhugaa ofii kana waa karakartu kana maal na fakkaatta beektaa? Waan takka ta gaafa dur namni sheekko sheekoo keessa naa hime badduu takka gartee badduu sheekko sheekoo keessa naa himan san na fakkaata dhugaa rabbii. Gaafii tantee gaafii jajjabduun natti dhiyeeffadhu titi Hin fedhu gaafii. adabadhu naa. Haa mataan dhaabbadhu. Maaliif baqattati? Ispoortiidha. Ispoortiidha. Maaliif baqattati gaafii jalaa? Aboo kofluufiin dhufe an gaafiin fadhu. Maal Koflaan feetare? fadha amma yeroodhaaf. Kofla akkam? Aboo kofla akkam naan jaabar. Sagalee ofirra kaayate man sagalee ofirra kaayateen sagaleen siif adabama koflaa. Sagalee ofirra kaayiti hayyee hanga taphni dhumu na dhaqqabaa jee hanga taphni dhumu. Achi booda ofirraa Narraa kaasa. qabaayi. Na dhaqqabaa hanga taphni dhumuu akkasuma jetta. Ta'u maaltu maal ta'e fayyan qabaa maaliif na dhaqqaban? Way sagalee ofirra kaayateen sumatti Adabbiidhaa hafa. bara. Eh? Sagaleen qixaaxaa moo qixaaxaa miti maaliif kaa'amti sagaleen? Way Awwa ati nama shira beeku wallahi. Ishummaanu maaliif adhufte? Hamzaa sagaleen maanu maaliif adhufte qixaaxa bara adhufte har. Haya waliif galla dhagaye waliif galla. Maa bayaan sharxii kaayanna okay? Okay. Sharxii kaayanna. Sharxii Eh. Sharxii maalii? Na dhageeffadhu gaa qixaaxa ammaa kana liqii na bira siif haa taa'u sin qixaaxa okay? Haa taa'u si bira. Qixaanni inni amma sirraa qabu kun haa taa'u si bira sin qixaaxu. Garuu ammoo sharxii kaayanna okay? Awa niitworkii tolchi gaa maali sana? Niitworkii tolfadhu gaa. Dalagaa jira haasee bu'aan sin dhagaa. Sin dhagaan siin jedhe uummata sagaleen tiyya hin jirtu. Haya na dhagaye. Sharxiin nuti kaa'annu maali beektaa? Adabbiin kumaa olitti taakka jee. Kumaa olii. Yaa. Kumaa ol Akka jee. kuma nuuf hin godhin. Lakki injifannaan baana waggaa wal giiftiin baana okay? Meeqa? Ammoo yoonii fi sagalee sirra kaaye sagalee san inuma ofirraa kaasuu hin dandeessu hanga ati injifattee tapha injifatte saniin sagalee ofirraa kaaftutti osoo nan adabne. Fakkeenyaaf amma ati sagalee narra kaayame na Sagalee dhagaye. gubbaan adabbiin hin jirtu jecha. Na dhagaye gaa dura wal taana osoo taphan eegalle. Laalamma na injifatta. Obsi obsi obsi. Laala bakka tana laala bakka tana laa walii waliif galla. Sagalee Ni haasoynaa obsi kaa tara taratti haasoynaa titi. Tara taratti haasoynaa obsi. Sagalee tanan si irreessa gaamza please way. Mee duraniin dubbadhaa obsi gaasa guta kanaa obsi. Okay fixee. Laala amma fakkeenyaaf na injifatta. Sagalee firra kaayi naan jette sagalee hoggaan firra kaaye yoonii fi taphni kun dhumellee sagalee firraan kaasu hangaan tapha tokko injifadhee sagalee tanaan sirraa bitadhutti. Okay. Yoon ammoo osoon sagalee firraa qabuu si injifadhe osoo sagalee ta'e sagalee narra keessee an firraa qabuu si injifadhe yoon ifin dhiisi gaan qubiniiti dhiisi gaa safunyaan dhiisi gaa maama biraa quba nurraa dhiisi gaa. Hoggan mirqaan akka naa baratte. Dhagaye yoo amma sagalee tan firraa kaasuudhaaf jecha qixaaxa sirraa dhiise malee yoon qixaaxa sirraa dhiisuu baadhee lakki sagaleen tiyaanarra ta'e sun haa qaxxaame siin jees mirgaan qaba okay? Waliigallee? Fiixattee? Fixadheera. Sagaleen ati baantu tun sagalee gubbaadhaan sagaluma qixaaxni yeroo hunda sagaluma qofa moo osoo sagaleen jirtu qixaaxni biraa deema? Amma yoo fakkeenyaaf ati sagalee na adabdee qixaaxa lamadaallee na injifatte anumaa sagalee firraa qabu na adabda. Wallaahi wabillahi sagaluma saniin si adabaga. A'aa, sagalee akkasuma qabadheetitiin yoo amma akka waraabessaa iyyuu sinaan jette sagaluma sanii wajjin. Wanni akkas jaamaa hin jirtu Hamza. Waa lamaan adabamuun gaarii miti. Bar sagalee akkittiin firraa kaasuun siin jee. Amma fakkeenyaaf na injifattee narra keessaami. Na dhagaye gaasaa. Ee, si injifadhe, ammas sagaluman sitti deebisa. Sagalee maana deebista? Qixaaxa akka sagalee injifadheetiin firraa sirraa bitadhaan malee firraa kaasuun hin taatu sagalee. Qixaaxa biraat amma fi hidda. Amma ati wal jala lama na injifatta maamma bayaan. Ati maali waa lamaan nama ati eessaa fiddati waa lamaan nama qixaaxan kana? Heera kaayannaan siin jeenaa feeti. Heera akkanaa kana jalaa dhayamza yookaan sagalee qofa yookaan qixaaxa waan tokko feelan. Egaa maamma bayaan laal amma naa fi ati illeen bari uummatuma keenya kana kofalchiifnee bashannansiisuuf waan biraatiif miti. Waan badduu amantii faalleessu siin hin jiru. Na dhaggeeffadhu gaa saahiba. Na dhagaye. Waan badduu amantii faalleessu siin hin jiru. Sagalee jijjiiranneetiti sagalee firraa akkasitti yoon ifin injifadhe malee firraa kaasuu hin danda'u. Yoon injifadhe sin qixaaxu sagalee firraa kaasaan jee firraa hin kaasuu danda'an. Anis akkasii atiis akkasii wal qixa. Okay, an sagalee hin dubbadhu of. Yoo feete hin dubbatini, ammoo sagalee firraan kaastu hanga injifattu. Yoon ammoo halamadaa si injifadhe qixaaxa biraa si adabuudhaaf sagaluma sanii jirtu, atilleen akkasuma. Walii gallee? Aboo, walii gallee? Walii gallee hin jeemaa bayaan. Itti fufi, hin dubbadhu isin jedhee bar. Sagalee kee dhaga'u bara. Sagalee tee dhaga'uutti hin jiru, networkii si qabee. Walii gallee? Wanni ati haasawaa jirtu maal asii ofirra haa jechaa zim jedhuu si jedhee miti. Aya, deemayyee. Abla akka wayi. Hanga akkan na goggoysite kana moo sumarraa hin kafala, wallaahi wa billaahi. Nama beekaa gowwaa if godhu osoo beekuu, laa ilaaha illallah. Yeroo namootiin yadhaara. Amma bar qixaaxa tokkoon si biraa qaba, haaree itti eegallee bar kaan itti dhiifne, okay? Ee, bara sana hoggaa ati. Okay, amma umaatii miti, itti dhiisi. Adabbiin qixaa injifannaa booda. Akkasii bar Muhammad Hassan Habibi, Dr. Muhammad. Ee, harkaan waan biraatiin deemi gaa. Oo, waan godhu wallaahi na amani mee. Harkaan waan biraatiin deemu gaa. Ati nama maraachuu. Ati wanni ati gamanaan akkanatti ilaaltuuf eenyutu as jira ati ijaan maaltu as jira? Ati wanni akkatti gamanaan baasee dibate. Ijaan as millachuu kana isi gaate. Yoo ummanni hin jiraatin asumatti lafatti nama na laaluu, nama na laaluu bar kirikkirii gootee uummata mataa goggoysitee narraa kutee bar. Yoo taphattee ni karakkarta, yoo amantii ni karakkarta. An biyya siif haa dhufu yoon sin tumin. Biyyatti haa dhufu. Biyya yoon dhufee sin tumin ni garta. Biyya Itoophiyaa Hararit dhufee Hamzaan mana kee na geessaa mee. Dhugaa bilisummaan dhuftee miti silaa osoo anaaf osoo silaa Itoophiyaan na dhufte duraan harkumaan si kamittan harkaan si gaadha jeetan si eegaa jira. Sammuu matan tee falaasama tatanan keessumaa fuudhee silaa ayyara jeeti. Ati magaalaa Harar guutuu habbaa lama jechuudha. Ati magaalaa Harar guutuu nama magaalaa Harar guutuu lama silaa ati qoftiin taatanii isiniin tumaan. Eh? Atiin kun biyya lama guutuu osoo taate isinuman tuma isin hunda bakka takkatti. Ummata share naaf hin gootan. Nama beektanitti share naaf hin gootan akkuma sirbi isin godhesa. Oo ani ajjalaa isin hin blocking gaa yoo share naaf hin goone. Hay nama silaa lukkami block goota maama bayan. Dirqiidha gabroottan feeti. Yoo share naaf hin goone hanga ati deemtee Dirqiidha dirqiin goosista. deemtee hanga ati warra gartee kaan yaammattu. Way ati moo dhiiga nama danfista wallaahi. Harkaan gattaa. Harka akkanatti ofirra kaa'achiiri. Moo homaa godhutti hin jirru sii taa'e. Sin argaa harkas deebisamsa akkanatti. Akkana mul'atu waan taa'e kanatti. Wallaahi Qofa homaa jaatee. godhutti hin jiru. Wallaahi. Wanni kanaan numa hin jiru. Namni na daawwati bilaashi na daawwata ka share naaf hin goone. Dirqiin tumi kaa uummata si jala jiru tumsii fi share goosisi. Osoo jiraatte silaa. Osoo jiraatte silaa Sarriyoon ni beekta. Maali sarriyyoon? As jala si kaayyadheen sarriyyoodhaan si fuudhachi silaa si kaa. Wallaansoo. Ee wada miskiin jee wallaahi yaa baabba keenya. Maali sii godhare habiibi? Gurbaan si jalaa kute keessaan itti waywaadhu kottu Muhammad Bayaan kanan mala itti baasa takkitti mana moosisi jejinga. Laa amma ni mo'amtaa dhiisi dhiisi. Bar kirikkirii oddommeessitee na jalaa hochiiste yar nama. Godee ammas ati tokkichuma san qabdaa miti ati itti waywaatu san. Lakki ani galatoomin jaan malee itti waywaanne. Okay, hangasuun na faarsi. 200 tunuu waan shafaataa miti daf. Zal. Na faarsi. Zal. Gadaf. 600 sirraa qabaa bar. Gadaf. Jan sirraa qaba. Gadaf. Luuxxu. Harkaan gattaa Amza akkanan akkanatti haasa'u maal qoy ofii hin amantu ati. Maama bayaa wallaahitti ni amantaa. Laala Hamza bara ati laala ati wallaahi dhiisi. Osoo qaamaan illeen zaahira illeen seebisee bira haatanii lootetti achi kuttaas deebi harkaan. Ee wallaahi. Wallaahi silaa osoo Afaan taraa Adaree ni beektaa? Afaan Adaree Hamza ni beektaa? Afaan Hamza. Adaree ni beektaa? Hamza silaa osoo taraa tana leenci dhufe wallaahi silaa mataadhaan akkanatti si jilmifachiise tan asiin immoo luka akkanatti samii keessa ol dhaabdee wallaahi silaa geessi deebisa Hamza. Osoo leenci dhufe. Ishii. Siistamaan leenca naaf hin Hanga ati kanatti aarii na goote. Eh? Siistamumaan leenca Sagaleen natti taphattee bara sagalee. Ammaan sirra kaaya nama sirraa kaasu laalta gaa. Munoo barniin beekaa mitiree micaatti wayiwaatte itti barreeffatte. Wayiwaata. Jetti barreeffadhu gaa. Uummanni achii sun taaptaap maal siin goona isaa? Harkaa dhukkube. Amma lakki amman sirraa jijjiiraa eegee. Hin deemin Ittoo abbaa waa hundaa xabaran kiyya darbe. giiftii mijaara taaptaapuma bichaan akka kanatti deemani. Uummanni Wallaahi keenya. wallaahi. Wallaahi giiftee miti wallaahi taaptaapuma bicha. Okay. Awoo eenyumaatiitu kumaa ol kumaan na adabsiisame taraa tana yoo. Beek yoonan taraa tana simoo itti jattu takkan si biraa qabanaan jechuu hin dandeessu beek. Us nurraa us afaan himeen us. Boos sii dhiise innaan hin jenne uummata irratti. Hin kijibini us maaf bayaanuu siif mataa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Warri koomeentii barreessaa. Us. Dhufte gaa harkaan itti barreessaa jira itti waywaataa jira. Wallah itti barreessaa jiru. Takkaa waa barreessee beekan. Yaamte gaa kunoo.